rabbi sodaadha. Oromoon kuma turte kootaati na jala amma dhaqee mana bana rabbi sodaadha koota obboleessu faat gizee dhibba zaluu jaanoo obboleessu rakkoo ofii itti fiddanii si galee shira isin xaxxanan keessa seenuu danda'u obboleessu. Ene baraasee konfidens akkasii kune ani yoo barbaade rabbi kakadhe markaji shaayii asirra kaa yoo barbaade asirra udaanee nama 2,000 fida nama 2,000 gasti irratti obboleessu ani ajandaa miraamana irraan dalagatu rabbi jedha na jala koottame mee fooloo na godhi obboleessu nama asirra yuugaa na fooloo kootu na jala. Fadhu Zaluul osoo ati hudduu harree keessa seente akkatti si keessa achi si hojji seenee si fuudha malee asii gabbuutee maqaa kiyya dhooftee maqaa abdii jedhu dhooftee wallaahi bakka ati obboleessa mana keebaniitii maqaa kiyya hin argita jimaata. Kaama duulee bira jiru kunillee obboleessoo sagalee inni qabu na dhageessitti maa sagalee inni duulee wajjin shira jarri tataa jirtu obboleessoo bani Adam rabbi jedha na jala koottaame nagartan obboleessoo ilmoo shamara obboleettiin qabdanii isin haadhan qabdanii obboleessoo isin deemati an obboleettiitii yaadaana jedhas taayetiin isin deemati ajandaa keessan barfadhu suuse anuma laal namni asirra jiru kun marti yoo isin mul'atu baate anuma tokko jalaali kunniin hundi isaanii aduwwii keeti anuma tokkicha laalii taa'e taa'e suuse abdii siyaada wiitti deebichoota na abdii bichoota faata kaadhaa tuchi deebiin warri moodireetaraa gadi buusamee warra nama asirra jiru kan niin guutuu gadi naqaame warri moodireetaraa ana tokkicha asirratti hambisaatii gadi duuchaa ummata kana. Oduu aaraa qabdu yoo ta'e oduu aaraa dhagoo yoo barbaaddu ta'e ijoollee kana warra hunda isaanii 8 isaanii fooloo godhaati isaan jala deema dhaqaatti achi jala dhaggeeffadha amma mana banatu ani garuu daqiiqa 5 bichaan gastii kanarra tura kana nan xumuradha jechuudha eegganaaf. Mata akka ati duutu as taa'eetiin argite. June gabjete June gabjete nadaga June yo ati qarbii seente as jala hafe June tira mijatti tana waan mijatti tana godhaa baate June anatu mami oye olo godhan gara mana kada ko yana oye June waan tokko edii mijatti no ni ram June ko fajere ya hundi kaisan fono ata bushti ati daga amma suse wani sinjau fono no ida city amma sira deme ciao amma nan bana chude ma ciao hada kai kana akkana wa soro mudro gabbas na beka fuat ciao ane her ku bakka amma dai ga shara kara nuti da amma oromo jeni timi suse ma rabbi su gode nuti da ma jeni ayo ina to ko chini san lage faddo so ati huddu harre keessa seente si wajji seene si fuudhan digale garri ati deemte manni ati bana wayitu hinjiru obboleesso yo na ma abdi ani yo wana ti dalagatu te yonga di babne abdi na nale amman siratu jada suse dara ati to dara so si ops bubben fuute dara fue ati dalage bod fue it ops suse doska ana tu sure mata babate gurba achi suse yo den desi fode to bodo amut gorade Jackson yeroo nuu kenna jinaksa yeroo nuu kenna tokkoffaa abdii muhiit irraan ka'e si gizee hedduu namni haasaa baay'e. Oyi suuse namni kumaa fi namni kumni lama ayyirtan kun tokkoffaa rabbiin akkan waa dubbisu namni dhugaa namni kabajaa namni adaba qabu ka'e keessa jiru maamii takka jedha shariifii 2 jinaksaanii kana nuuntu xawalwaalleedhan kijibna foolowersiif haasofna isinii galeemi feetan fooloo nu godhaa feetan nurraa deeffadhaa. Nama akkanaa kanniin fooloo godhaa bakka inni dhaqee dhaqaa mijattiin tun lubbuun isii qoosaa miti. Wallaahi hin qoosna malee nama du'aa jiru irratti ooyi namni nagaa eessa jira nama du'aa jiru. Zaluuliin kijiba zaluul hattuudha. Birrii 300 kuweetiin tala jalaa fuute. Waggaa lammata kanaa. Dalaga isitti maan namni takka itti gaafatamummaa jalaan baata waan isin dalagaa turtan an sagalee isin miseenjera mijattii tanarratti shira xaxxan ani yoo asirran kaa'in dhuguma miidiyaa kana fayyadamne na amani. No zaluul mee ati amma birrii intala kuweet taate birrii intala kuweet maan deebisi ani June biratti deemu jira la lamman tanan si qabee si fida maami ni dubtan dalage fadu angastiin banada ani ciao amma lan fue ani ciao azu adamma abdi kana deme